Galgaluutu qullalleen kaatu faa lalgaluutu gara bichuu durii lalgaluutu galaan finfinnee maartu. Lalgaluutu sila akka jaalalaa lalgaluutu walirraan fagaannu lalgaluutu. Garaan fageessu. Lafarraa nu jalaan fixina. Bakka seentan hin qabdani. Fakkeenyaaf Tigree ilaala, waan hojjetan hojjetanii saammatanii nurratti garagaranii ciratanii kutatanii ummata isaanitti garagaranii liqimsuu biyyatti galan. Isin eessatti galu? Laftis, bosonnis, malkaanis, bineensis, allaattinis isiniif diina. Waan gaarii hin hojjenne. Oromoo lafarraan fixina. Minilikuu hin dadhabe. Jaarraa 21ffaa keessa seera Minilikan Minilik calqabe galmaan geenye jettanii Daaqon Daani'eel Kibrat faa hantuman. Jeneraal Kaasayee Camadaa faa adda adda dhayi jedhanii seera tuman. Kun isin hin baasu. Ummanni Oromoo du'an sodaatu, amma bilisummaa isaatii wareeggameet akka galaanaa isinirra garagaree isin haxaa. Harka kennadha. Haa ta'uuti yaa Oromoo, baga Waaqni wal nu agarsiise, fayyaa nu haa kennu, an qabsaa'u qabsoo isaa haa milkeessu, an daldalatu daldala isaa bu'aa haa argatu, an karaa deemu nagaan haa galu, an bosona keessa jiru nagaan haa galu. Haa yaadannu jara hundaa'u, haa yaadannu, waan isaan barbaachisu, waan isaan barbaachisu haa goonufi. Oromoodha jechuun waan tokko hojjannee yoo argine malee maqaa duwwaadhaan afaan kana dubbachuu fi hidhii xuuxuun duwwaan homaa nuun godhu. Warra falmaa jiru haa yaadannu. Ormi maaliin bilisa ba'e kana haa yaadannu. Amma yoo walitti himne malee wanti sodaannu hin jiru. Sodaannus ummanni keenya du'a jalaa hin ba'u. Waan barbaachisu ummata keenya haa gargaarru. Gargaarsa ummata keenyaa haa goonu. An harka duwwaa jiru harka isaa akka waa qabatu haa goonu. Anfala ta'u yoo harkatti waa qabate, anfala ta'u yoo hidhate, na warri hidhate hin sodaattama, kabaja qaba. Simbirroo mirree qilleensa isaaniitirran deemtu nama dhiisati. Baay'inni keenya yoo hojjannee ofii ijjanne malee bu'aan qabu. Kan bu'aa qabu murannoodha. Wal dhaggeeffachuu, wal kabajuu, waliin mari'achuu. Oromoo wal malee homaan qabu, waan tokko hin qabu. 50,000,000, 60,000,000 jenna. Akka baay'ina keenyatti bu'aa buufachuu haa dandeenyu yaa Oromoo, yaa qarree, yaa qeerroo, yaa maanguddoo. Kanaaf Waaqni han jenne kana, han dubbanne kana laphee keenyatti haa qabu. Waaqni Rabbi nagaa ummata keenyaa haa fidu. Hawwiin ummata keenyaa bakka haa ga'u. Galma haa ga'u. Galma haa ga'u. Waggaa dhufu kana immoo.